Ilmaan Oromoo bakkuma jirtaniifuu. Laanna Oromummaa teessan tanaa shakkiidhaan nu jira isin Oromoodha moo waan biraati. Duumee jimmata gaarii, boqonnaa gaarii, hafuura furannaa gaarii, qilleensa jijjiirannaa gaarii as dhiyaadhaadhaan isiniin jaata. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Daawwattoota kiyya bakkuma jirtaniifu ashama harka fuune as dhiyaadhaa as dhiyaadhaa jimmata gaarii. Yeroo dheertuu waliin agarree bakkuma jirruufu maaliif safaraan dhaqee amma maal jettanii elemtuun deeme amma biyya biraatiin dhaqe tanumaa fi tana jidduu hojii wajjin mashquula taanee wal dhabneetii mee as dubbadha akka keenyaa nagayaan qaba fayyaa nagaya qabna bakkuma jirruun fayyaa nagaya qabna uummanni shariikan kiyyaa fi saahiban kiyyaa fi warri yommuu wajjin jiru idileen yam fayyaa nagaya qabna alhamdulillah magaalaa Adan owwituu san keessumatti as deebinee jirra kunooti kunoo arra isinitti as deebinee isiniin jenna yeroo dheertuu eega addaan turre amma eega addaan hafuura furanne Yaman jiru san kan magaalaa Adan jiru sanis deebi'e ja'aati mee wal dhaqqabsiisa warri silaa'uu Oromummaan isaanii shakkiitti jirtus komentitti as arraba keessan as barreessaadhaan isiniin ja'a. Kanaa fi tana jidduu mee jimmata gaarii, boqonnaa gaarii, hafuura furannaa gaarii, qilleensa jijjiirannaa gaarii as dhiyaadhaadhaan isiniin ja'a. Anilleen bakkaan deemelleen magaalaa dheertuudhaa miti. Asumaayin karaa ta'es kan achi deeme. Ziyaaraadhaa fi dalagumaaf hin deemin silaahuu deebine kunoo ni jirraati amma magaalaa Adan keessatti deebine. Waa'ee uummanni nu godhellee hin irraanfanne bakki isaan irra jiran sanii fi waan isaan godhu jiran sanillee barbaanneeti as bar as baafnan isin hin jaa. Laanna Oromummaa teessan tanaa shakkiidhaan nu jira isin Oromoodha moo waan biraati. Ammoo jabduun wani na jabduudha mee uummanni Oromoo bakkuma jirtaniifuu as dubbadhaa mee warri silaa dhugaan Oromoodhaa laayikii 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 laayikiidhaan mee waliin gahaa bakkayyuu Hasan keenya deebi'e gurraacha keenya deebi'e gurbaan keenya ka Oromoo magaalaa Yaman jiru san ka magaalaa Adan jiru sanis deebi'e ja'aati mee wal dhaqqabsiisa warri silaa'uu Oromummaan isaanii shakkiitti jirtus komentitti as arraba keessan as barreessaadhaan isiniin ja'a akkuma aadaa teessanitti sanitti laanna Oromummaa teessan tanaa shakkiidhaan nu jira isin Oromoodha moo waan biraati. Silaa uummata kaanillee nuti jibbina isaan qabnu hin jiru beekte Somaalee haa taatu, Amaara haa taatu, Tigree haa taatu namni ilmi namaa namuma. Wanni nuti jibbinu namuma roorroo nurra dalagee ammaa nama roorroo maal jaaniin qooda fi amma waan fi nama dhorkuma jibbina malee nuti nama kana kana gayaan fayyaa nagayaan jiru haa jibbinu silaa nuti jibbansi irraa himannu hin jiru. Kanaafuu nuti warri ala dhalate kun waan ajaa'ibaa meessitaniin isin irraa himu maali? Ilmi Oromoo ammaa namni tokko kan biyya namaa keessa dhalate nama fiitii wajjinillee yoo guddate alagaa wajjinillee yoo guddate irri hedduu jibbina agartee nama haanuma akkana nagayumaan ka'anii jibban takka agartee hin jirtu san nu bira. Nuti namuma roorroo nurra deemee roorroo nurra deemuma jibbina malee nama kaan kaanee tuma nagayaan fira roorroo irra bobbaanee amma jibbinsa nuti silaa irraa himannu hin jirru tan takkittii tana irraa bara ilmaan Oromoo bakkuma jirtaniifuu. Maaliif ilmi ilma namaa kana oguu rabbiin uume waluma qixa uume haqa waluma qixa qabanii maaliin siin jaa lubbuu waluma qixa qabanii tokko tokko ha tokko irra caalu hin jiru. Ammoo roorroo namarra deemu namni firaa dhorka. Tanaaf tana jidduudha ammoo jabduun akkaami mee Oromoo tiyya as dubbadhaa mee bakkuma jirtaniifuu. Aan akka kiyyaan isin yaadin isinin jaati mee isin maal harkaa qabdan yaa ilmaan Oromoo salaamtaa tinya tana waliin dhaqqabaa jimmata gaarii boqonnaa gaarii isinin jaati as dubbadhaa mee ololooyyaa as dubbadhaa.